Aappiin kun aappii kaapkatiidha. Kaapkatiin aappii editingii keessatti namoonni hedduun miliyonotaan itti fayyadamanii warroonni yuutuubii qabanii fi akkasuma warroonni feesbuukaa, tiktookii, miidiyaalee hawaasummaa hundaaf kan itti fayyadaman aappii kaapkatiidha. Kaapkatiin editingii isaa keessaa wantoota hedduu ni argamu. Haala salphaadhaanis edit gochuudhaaf nama gargaara. Akkasumallee watermarkii isaa yookaan mallattoo isaa balleessuudhaaf hedduu namatti hin ulfaatu. Bilaasha balleessanii. Jalqabni seensa aappii kanaa footoo editor ka jedhu kanarraan seenna. Footoo editorii kanarratti yoo okay goone imeejii keenya keessatti nu baasa. Imeejii keessaa suuraa keenya fidannee dhufna. Suuraa tokko fidee dhufee jira. Asirratti amma suuraa fidee dhufe kanarratti saayiziidha. Bakka kanarratti tekstiidha. Sheeppii isaatii kun istiikariidha. Addi footoodha. Haala kana jedhaa deemna. Amma nuti eessarraa eegalla? As bira dhufna. Saayizii isaa kanarra dhufna. Okay ni goona. Riishoo yuutuubiiti. Haala kanaan fayyadamna. Asuma harkisnee amma maal goona? 916 kan tiktookiiti. Kan yuutuubii 16 haala kanaan sirreessina. As biratti raayit mallattoon jettu ni jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jira jirtu baga naga jiraatan bakkuma jirtanitti nageenyi rabbii kadhuma hin qabne isin irratti haa jiraatu isiniin jechaa obboleeyyan kiyya. Namoonni chaayinaalii kanaaf haaraa taatan yeroo kamuu sabiskiraayib naa godhuu hin dagatinaa. Warroonni maatii kiyya taatanii jirtan sheer laayikii naa godhaa. Nama bira akka naaf gahu naaf godhaa isiniin jechaa. Ittaansuudhaan viidiyoo kana hanga xumuraa yoo dhageeffattan waa irraa barachuu dandeettan waan ta'eef viidiyoo hanga xumuraa dhageeffadhaati. Sirritti waa irraa baradhaa isiniin jechaa. Gara barnoota kiyyaatti haaseennu let's go. Saayizii isaa sirreessinee jirra. Amma maalidha? Saayizii taanee kan jiru tekstiidha. Suuraa kanarratti tekstii barreessuudhaaf maal goona? Yookaan barreeffama barreessuudhaaf teksti bakka kan al tokko bukkattunna. Haala kanaan nuuf baasa. Amma daataa qabaachuu qabna. Haala kanaan nuuf baasee jira. As jala ol harkisnaa. Haala kanaan barreeffamoota garagaraatu jira. Kalarii garagaraa jechaadha. Maal goona irratti dhoofna. Haala kanaan jira kalarii garagaraa. Irratti dhoofnee daawunloodii godhanna. Daataa qabaachuu qabna. Haala kanaan irratti ni dhoofna. Barbaadu jira ammas biraan ni argitu yaada. As birattis bifoota kana wanti nu fayyaduuf bifoota kanaan barreessuu yoo barbaanne isa halluu nutti tole haala kanaan filannee barreessuu dandeenya. Haala kanaan filachuu dandeenya. Barreeffama barbaanne haala kanaan bifa barbaanne mee nama barreeffama tokko haa barreessu. As biratti bakka duwwaa kanarratti barreeffamni nuti yoo asirratti dhayamma bakka duwwaa kanarra fidee naa baasa. Maal godha? Irraa haqa akkanatti irraa ni haqa. Yoo ani asirraa haqe gubbaa sanirraa ni naqama. Editingii afaan Oromoo haala kanaan sirreessee jira. Amma yoo kalarii isaa jijjiiruu barbaade istaayil bakka itti kana ni tuqa. Istaayil yoo tuqe bifa garagaraa naaf baasa. Haala kanaan halluu garagaraa naaf baasa. Halluu kanas jijjiirachuu danda'a. Haala kanaan gad xiqqeessuu barbaade halluu kana yoo gad xiqqeessuu barbaade kanuma akkanatti as harkisa. Yookaan bitaa irraa gara mirgaatitti ni harkisa. Haala kanaan istaayilii bakka kanarratti istaayil bakka kanarratti yoo tuqe istaayil bakka kanarratti yoo tuqe strook kadhu kun ni jira. Maal godhaa kun barreeffama kana akka ifee mul'atu gochuudhaaf
nu gargaara. Barreeffama kana akka ifee bareedee nuuf mul'atu godha. Haala kanaan ol guddisna. Haala kanaan ol guddisna. Paarsantii irra kenna 50 60 laallee haala kanaan irra kenna. Bifamuu as biratti ni jijjiiranna. Haala kanaan laalleetiin irra xiqqeessina akka ifaanillee hedduu bira hin dabarre. Haala kanaan sirreessina jecha barreeffama. Halluu ammoo asuma jijjiirraa. Bakka kanaanis dhufna bakka qalama fakkaatu kana. Haala kanaan irratti dhoofna. Suma qalama haala kanaan jijjiira. As biraan baakgiraawundiidha. Dugda duuba isaa san halluu kanneen galchuudhaaf baakgiraawundii bakka kanatti dhufnee jenne haala kanaan nuuf baasa. Dugda duuba isaa haala kanaan ni galchina. Barreeffama barreessine dugda duuba haala kanaan halluu barbaadne galchuu dandeenya. Halluu ifu haala kanaan halluun ifu wanti nu gargaaruuf YouTube irratti gadhiifnu baanaan irratti ka barreessinu halluu bareedaa halluu ifu gochuun dirqama. Yeroo saniif haala kanaan halluu bareedaa dugda duuba isaa baakgiraawundii haala kanaan goona as harkisne filannoo hedduutu jira. Yoo barbaanne haala kanaan ammoo isumas isaas diqqeessuu dandeenya. Paarsantii isaa irraa haphisnee haala kanaan gad diqqeessuu dandeenya. Yoo barbaanne haala kanaan tolchuu dandeenya. Isa immoo akkamitti irraa balleessina bakka kanarra ni dhuftanii al tokkoof okee gootanii haala kanaan irraa bada. Barreeffama adda baasuudhaaf barreeffama kanarraa barreeffama biraa baasuudhaaf nu gargaara. Garuu haala kanaan akka ifee mul'atu goonee dhiisna. Kunis yoo itti fayyadamtan itti fayyadamuudha. Tekstii haala kanaan barreessina. Tekstii keessatti ammas diileetii haala kanaan goona. Tekstii keessa ammas wanti jiru foontiin kun hin jira. Kunis amma wanti inni ibsu barreeffamu kana istaayilii barreeffamaati. Haala kanaan kaa'u daawunloodii godhattanii barreeffama istaayilii isinitti tole kaa'uu dandeessu. Daawunloodii gootanii daawunloodii godhee jira waan ta'eef haala kanaan naaf kaa'a. Akkanatti ol harkistanii as gaditti filannoo baay'ee qaba waan ta'eef irra kaa'achuu dandeessanii haala kanaan idiitti godhattanii yookaan daawunloodii godhattanii yeroo barbaadan istaayilii barbaadanii barreeffachuu dandeessu. Amma sararoonni kun faayidaan isaa barreeffama akkana wal qixxaa'ee jiru kana addaan hiisuudha. Kun barreeffama wal qixa ta'ee akka nuuf taa'u nu taasisa. Kun ammoo barreeffama xiqqoo addaan hiisa akka wal taru godha. Haala kanaanis akka wal taru godha. Haala kanaan ammoo jijjiira. Barreeffama haala kanaan jijjiira. Nootii haala kanaan jijjiiruu dandeenya. Amma waan hin barbaanne waan ta'eef qajeelatti ni kaa'a. Xiqqoo barreeffamni gubbaarraa haala kanaan akka irratti dabru taasisa. As keessatti kanuma laayiniin ammoo sarara kana barreeffama kana walitti dhiyeessuu fi addaan fageessuudha. Leetariin dura barreeffama kana addaan guddisuudha. Akka addaan fagaatu qubee addaan fageessuudha. Laayiniin ammoo barreeffama yookaan jecha haala kanaan addaan hiisuudhaaf nu gargaara. Haga barbaadan addaan hiisuu dandeessu haala kanaan. Baan ammoo qubee guddisuudhaaf haala kanaan nu gargaara. Haala kanaan itti fayyadamna. Namoonni chaayinaalii kanaaf haaraa taatan irra deebuudhaan sabskraayibii laayikii naaf godha. Warroonni maatii taatanii jirtan ammoo sheer gochuun irraa fatina. Barnoota kana hamma kutaalee hedduu of keessaa qaba waan ta'eef duuka buutanii akka hordoftan kabajaaf jaalalaan isin beeksisa. Turtii gaarii hanga barnoota biraa qabadhee walitti deebinuuf let's go.